بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، كبجمتو تأبلي ونكيا أبلي تونتو إدو مجرتنتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، قلني كربيتي إن شاء الله ديكا مراسف أس كيسمان أستاذ جمال نوجه أرقمني في ربيت إن شاء الله ما تدري باقي برباك سافي وقتاواته أكسمك هندك إن إلى اللتو سنفك أبنيت إهان دي جرى في ربيت نوجه ترتن جلقة بردتي أستاذ جمال بقنا كان دفتن بقنا كان أيضا حياكم الله. طيب أكما جلقة بردتي سنسرت تجد إن شاء الله قبطينا رأول الله لو قبطي باقي برباك سادا كنافو إن شاء الله هندك سنو هقا سقنتاك إن أدوماتتي نوجه ترى سنين جنة مالف هيدا اكربو فتنف باذن الله. ان شاء الله كابتن ارنوكاس وربان واهما نوجي ارغمو يرو اما كان حركك ينتي قبنيو كاموتو فندريك ينتي لالاجر الى السيتي انس واهما سوشيال ميديا وكان اموتو كرا بكينتي فيسبوك يتين كرا واتساب يتين تويتر يتين سوشيال ميديا كرا ادون نم اتي ولغه ولما قال انترنتي قبتيتي واي اساتر وجر رايت ان شاء الله أسرتي جل قبرت إن شاء الله قافين يوكان مارين أك جل قبرت تكاسنو اتفاية دمني مسلمني توكو نمني مسلمة تهي توكو سوشال ميديا كنرتي حالك من فاية دمو كبا إسلام ما المعلمان نفنه كاهي يسجل قبرت إن شاء الله. فضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوليانكيا جزاكم الله خير. سجنتا بوليسكين عبد المنان كوب إسكن الرتي أنا اللي أستي كيسوم ما نفير بمكيان بقى جمع شون الأجامة يورب إن شاء الله وان فايدة أبو إسن الدبر سوف نيا قبنا كافي أما إني كاسكن الرتي نتي أك مسلماتي نتي كقرتنينا مع مسلماتي أك مسلماتي ميشوان كان يمكن مو سوشيال ميديا كان اكمت في يدمنا يشوك ابن اوف غافا تشوك ابن اني مسلمه دوبرتيستات ديرتاي نوتي مسلموتا ميشا كان اكمت في يدمنا يو كجنوتاي اكاتا نيت في يدمو ابن مالني اكاتا ربي كي نجال تشيس اكاتا اسلام ما كيننو ايسس اكسم سمو اكاتا غرتني يرو كين اينيتنين نفسي كين اللي فيني ummat halle fayyadu dandeenu tokko ta'u qaba yechaala kanan raayo kafagaatu ta'e midhaanu ragessa maali fi rabbin irranu gafata rasul sallallahu alaihi wasallam guyya qiyama gabrichi wa afur irra oso hin gafata min insocho ujedan jecha sanke samalini waqti isaati ragafata ma yechaala waqti isaati ragafata ma kanaf waqtin tun ka iragafata mufdeenu takka yecha kanaf kanalle wan itidabarsine كناف جيتشا كنا يادا كي نكي سغلشو قبنا بولي ينكي أكاسو ما سمو نعمة ربي نو كي نبا اتوجر أسان كيسا إجنو تتلاء لتوني غرتاني نعمة غردو ربي نو كي نرأي كناف نعمة تنا وار ربي نجالتو رأول شو قبنا أكاسو ما سمو وان فايداك أبو وان نفيد وان أمات فايد يوهن تئن ضررتو نرغا جيتشا دا إراغا فتمنا كم با إسيتيني نو يأتشسو قبا يتشا أكا مسلماتي يعني بدي وصوم بيكين بدي قد داك سينو لنده جيتشو خسارة نمني يو قرتاني وان كانت هنت اللين يو قابيه اللالين وصوهم بيكين ميت أمني قد داني سارة قو دنده يتشالا أكو مريف جنة وقتي سافت او دنده وقتي فت قررت قرتي ربي إرانو قافتا سلابك وقتي وان فايداهنك أمني فت أسانت وصومو وان فايداك أبررت أولتشي بكم سغاري توكبرتي تنين غرتي فايده بوفتو دندا يوكين مو كسبي وهي رزقي حلاله توكو كسبته غلي وهي ارغتو دندا يچا كان هوندا دبا طيب ان شاء الله هاتو تغيرو اما يرو غري درغو تراك ارغم وقتي وفي كنرتي غوبتو جرا وقتي لالتيت مو وان هدو جچون دنداما نمني غارين فيسبوكي بني تنين دقيقه مراسميتي ساعتي مراسميتي هل كان غوتو كاغويا غوتو رترو دندا نمني غارين جچو كونيس مالي توكوفا بلي ستوي سات الراي
bilisa ta'uun isaa ammoo kunnu gowwoomsuu hin qabu. Mi'a asirratti akka waqtiitti fayyadama waqtiitti irratti mee maali? Gartanii bilisa yoo jennu dhugaadha yookiin wanti kun sababa gartanii teeknoolojiin nuuf mijaa'urraa kan ka'e bilisa nutti hin fakkaata. Laakiin immoo umrii kenne fixurratti immoo bilisaa miti. Umriin kee waan ta'illee ta'u yaa obboleessa kee yaa obboleettiitii yaa umriin namaa ima deema jechaadha. Namichi umrii isaa waan faayidaa qabu irratti illee fixe waan faayidaa hin qabne irratti illee fixe umriin deemuun isaa hin oolu ima deemaa ima deema. Laakiin immoo mee faayidaa maalirra dabarse? Akkuma beekamu sooshaal miidiyaan kun yaa obboleeyyan kiyya akkuma dararaa guddaa namarra geessutti yoo as deebinee waan faayidaa qabu irra oolchines akkasuma faayidaa nu qaba. Kanaaf dargaggoonni keessattuu yeroo baay'ee gartanii yeroo dheeraaf ka fayyadamu dargaggoota dubartii taatee dhiira ta'ee kanaaf dargaggoonni gartanii ummataa maaliifi mustaqbala ummataati abdii ummataati jecha ka ummanni gartanii uf duraaf biyya takka ijaaruuf abdii godhateetiin hin qabatu eenyuun dargaggootana jecha dubartii ta'ee dhiira ta'e kanaaf dargaggoon islaamaa kun yaa dargaggoo islaamaa wanti isin fayyadu waan ummata fayyaduun waqtii keessan dabarsaa beekumsa adda addaa beekumsa ammayyaa ta'ee akkasumas immoo beekumsa diinii keenya ta'e barachuun yeroo keessan fixaa malee waan faayidaa hin qabneen yeroon akkasinirraa yeroo san gaafii rabbiitillee jalaa bahuu danda'a duniyaa keessattillee irraa fayyadame bu'aa buufate akhiratillee ammoo warra milkii warra ajiriin isaa yaani haganan jedhamne fakkeenya waan tokko inni sheer godhuun yookaan immoo waan takka inni namaa dabarsuun gorsa tokko namaa kennuun ajirii hedduutu ba'aaf akkasuma immoo maasiyaallee dalage immoo maasiyaan isarratti ka ta'u waan xiqqoo waan ilaalamu jechuudha. Asirratti inshaallah wanni kanaa wajjin walqabsiisetti kaa'u barbaade akkuma beekamu yeroo ammaa intarneetiin babal'atee jira. Mumkin addunyaan kun ganda tokko yookaan mana tokko jechuu dandeetta. Namichi mana ofii taa'ee kanaan dura silaa oduu tokko dhaga'uuf waggaa yookaan immoo ji'a hedduu itti fudhatu yookaan torbaan hedduu itti fudhatu daqiiqa muraasa keessatti dhaga'uu danda'a. Inuu arguu dhaga'uu miti arguu iyyuu danda'a. Waan hojjetamaa jiru waqtima kanatti jechuudha. Kun ni'imaa guddaadha dhugumatti. Mee haa ta'uutii kanaa wajjin wal qabsiisetti niin kakaasu barbaade maali? Yeroo ammaa miseejiin risaa'il adda addaa baay'ataa jira. Ergaaliin adda addaa karaa barreeffamaatiin ta'inna karaa viidiyootiin. Wanna kana yoo ati sheer godhin yookaan immoo tuun ergin rakkoo akkanaatu sirra ga'a. Yoo ergite ammootu waan akkana argatta. Waa hedduutu jedhama. Mumkin kan akka inshaAllah keessa nu baatan. Mee maal godhuu qabaa bakka kanatti musliim tokko? Yaa obboleeyyan kiyya gartanii bakka kanatti baay'isee of eeguu qabna. Gartanii nuti rabbiin sodaachuu qabna bakka kanatti. Maaliif jennaanin yeroo baay'ee akka arginutti obboleeyyan kiyya akkuma beektanitti keessattuu feesbuukii keessatti. Suuraa wayii hin dhufaa suuraa gartanii namicha du'e fakkiidhaaf isinitti hima namicha du'e kana moggatti bofatu mul'ata gartanii waan akkanaa kana facaasa namni waan kana facaase ajirii kuma hanganaa argata gartee namni immoo waan kana facaasin guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam keessatti amata haganaa qixaan isarra gaha in cadhabama. Jedhaniitiin wanta nama sodaachisutu jira kanallee warra facaasuu jira jechaadha. Taphaan asitti dhiifamaa wajji inshaAllah. Taphaan wanni akkanaa kan jalqabame waggaa 20 har'aati. Mawduu'a yookaan immoo mata duree waa'ee imaama masjiidaa, waddeena masjiidaa, madabanyaa masjiidaa, haariisa masjiidaa jedhame Ahmed kan jedhamu. Waggaa 20 har'aati wanni kun kan dhagahamaa ture. Mee isaa wajji wal qabsiisaniiti na sunu keessa? Jazaahullaa kheer waan bareedaaf obboleessa kiyya na qaxxaamure na yaadachiise jazaahullaa kheer. Gartanii wanta amma isinii akka fakkiitti isinii kaase kana wanti kun mee karaa islaamummaatiin karaa hadiisatiin karaa qura'aanatiin daliila qaba waan akkanaa yoo dalage waan akkanaa sheerii yoo godhe ajirii haganaa argadha yookiin immoo ajirii haganaa argadha jechaan hin jira qura'aana keessa hadiisa keessa rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbatanii jirani diinii jechuun bare obboleeyyan kiyya waan rabbiin keenya qura'aana keessatti dubbatee fi waan rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti addaan nu baasanii nutti himan malee. Waan feesbuukiin nu barsiise tokko miti jecha kanaaf jecha dhaabbachuu qaba maalifi diinii keenya maali tawqiifiyya wanta jedhamu jira ibaadaan jecha al-ibaada tawqiifiyya maal jechaadha ibaadarratti gabrichi wanti godhuu qabu maalinni waan rabbiin keenya nu dabarse nu barsiise yookiin immoo qura'aana keessatti nu ibsee fi waan rasuulli sallallahu alayhi wa sallam kalaama isaaniitiin hadiisa isaaniitiin nu ibsan. Kanaan ala bahuu hin qabu jechuudha diinaa jechaadha. Kanaaf wanti kun dhugaa kana wajjin hin deema rasuula dhiifama hadiisa keessa hin jira
ajri haganan argatan akasumas immo yon wan kanan facasin qitat haganan argatan injira kana lalu qabdani aboleyen kiye yo wan kan akagaritin bekin yo addanin bafatin wan kan yon bekin immo dabbatani mashayikhan ulaman geetani wanti kun ugada ha facasu jannatinin akasit lalu qabnecha wan bodarat niyala chise kan ratti risalata katu jira amata didama ukisani ol gartani wanti kun facau kajal qabe oso gartani internetin ba embad atinin duratti mal jeda kara waraqatin barifama kara waraqatin jecha mal jeda namatokotu sheikh ahmed ufin jeda dubbin dubbe kijibati beka khadima masjid rasulati manaman rasulinati dufani namoni wor ibidda bayate salata ratti lafani akanata ani kanaf risala kana dabarsi gartani namni risala kana dabarse ajri akana argata rakko kesa rakko akana kesa ba namni ibalu jedamu risalata na facase yero gababa keset duresata e ajri akana argate namni mo kabira risalata na binte gartani guya hagana keset due rasul sallallahu alaihi wasallam akana jedani wan akana kijib akana kayanjecha ya oboleyen kiyya dinin kenna dini gutu da rabbin kenna alyawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina jidan yawminni gafa rasul sallallahu alaihi wasallam hajjat alwada' gafa hajji akhira yacha hajji gartani damata godatan sanitti dinin kun gutu ta ejeden jacha samboda dinin tokolle kadufunjiru kama gartani rasul sallallahu alaihi wasallam gutu ummatati dabar sankana nuti qabachu qabnecha وسواتك كران ريسين وسواتك تنيدين كناف دوبين اكنا كون كيجيبا كجل ديمنو سلان نكين صوم نكين حجين كين كما دور الرسول صلى الله عليه وسلم دبر سملي هارون في النجرو كناف وان اكنا كنيا ابولي مسلما ادم بافدا وان سنين غلينيوت غافدا وان اك غاريت افغلات فكيدف خيركم من تعلم القران وعلم الحديث نبي كمان قالن كيسن نما قران برته برسي سجر كون بكما دا فجاسه وان اكنا وانت برام وانت افغلا اسنين تاني مو وانت هارو اتيتكو قدام بافچور باشنو بك فاسالوا على ذكر ان كنتم لا تعلمون جاء ربي سبحانه وتعالى ايتي اكو مبلسكي يجدي وان هارو وان بيني توكو وان نتسنرت بكم سنقمني توكو مال غدو قمنا ابوتن غو قمنا ربين كنا اكو اني جدتي فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون جدا قالتني يوم بكن وربيكو غافدانو جي ربين كنا كناف يچ مال كو قبنا ارغانتنا دفته مالي وني كون هندي قبا اسلام ما كيستي مالي مي شير غون وان كان جدو قبا يچو نمتوك وفي غنا ورباجس ايتي لغا كيتي مال كو قبنا ارغان اكنا نبر غيجرا لغا هنجرا وني اكنا حديثه كيسنجرا قران كيسنجرا اجري تي ارغدا جنني gafachu qabna mashayikh yo duga da bareda addamba sheri goda nun jedan sheri gon yo kan imun dabanecha malifi akka dhanbinu tintanecha malifi akumaref abdul mannan jeretti namni tokko yo khairina ma facasi wanti sun duga wan facasu sun barbaachi yo kin imun sheri godun barbaachi yo tae ajriba e argana kanabe kay obolayen kiyi yo kan imun falatti wan faida han qabna yo tae mo yo namatti facasne gartani dilitunu rade maecha kenalle kana mota biralle in ba etayo ino yu e gadu e bodayu namni garinjechu dilini isaka achuman itfufutu jira malifi inno itmajrun dunyat injiru wan sharite wan nama fatanufa wan adda wan kijibate wan shergude wan sanjala shergude mumkin namni tokko hiriyota isati kumata hinna kumala mata hinna shergude jarille akasmo waljala shergude dalonni biralle kadu fusajala shergude kijiba kana jechu معسيان جرا كان هوندا يو سرت جرا جچو كون وان بلا غودا دا اسرت مال ني وني كابتن دبل ور بعد مالي واي امام مسجد وكان ايغا مسجد كان نبي عليه الصلاه والسلام ابجون ارغي كان نانجر انجرو كان رد ميسيجي كان ور ارغو كون توكفا ور رامنتي اسلام ما نور حروف نيو وان ما جاب شي سوره جچو اني جوله تهيتن ممكن وغا شان جهته الله اعلم يا ددا يرو ارغان كنت نم ني غارين يرو اما يرو ارغا كان ارغو اكاروات تشير غول اما يسبر غايسا كرا فيسبوك تي واتساب تي جچو اكاروات هاتو يرو سنتي كانو برا غاي كانو بران غاي بينتدا وردو فامنتي برا هچو سبحان الله مال تو شغي سلا منتي اسلام ما كيست حديث برا شيرين غول يو يسا قران يو كا شيرين غول يو قران كان قودو نما ودو كي جيباتو يسا اما لي امو يرو اما كان ارغالين هدو تو جرا يعني ممكن وسو كازني وان باينه ما جابش انما كل في سنتو جرايو اذا كيس تبريجو كان انا موت كم تقول مسلمه متكبو جلكب
mee asirratti qabdeen waan dabalte yoo jiraate. Dhugaa keetii obboleessi kee abdumannaan baay'inaan wanta nama dararu wanta islaamummaa maqaa islaamummaa balleessu wanta gartee rasuula irratti sallallahu alayhi wa sallam kijiba ka'an kana hunda aslan ka fidu muslimaa miti amantii ummata biraati. Eegas immoo waan kana facaasu irratti shoora guddaa ka taphatu immoo warra islaamummaa waa takka hin beekne islaama jechuun maal jechuu osoo jedhanii yookiin immoo islaama fi kiristaana garaagarummaa isaa nutti osoo jedhaniini maal jedhee namaa deebisa albeedha ka jedhu jecha nama akkasiittu gartanii waan akkanaa facaasa akkuma Abdulmannaan jedhe wanti kun waan duraan irraa faca'aa ture jecha karaa waraqaatiin. Akkasumas waan kana warri facaasu yookiin penteedha yookiin immoo nama jaahilaati jecha. Nama ka nama ajaa'ibu ammaan tanallee wanti akkasii argamudha wanti kun maal garsiisa obboleeyyan kiyya namootiin baay'een dammaqina dhabuu isaanii garsiisa diinii isaanii wallaaluu garsiisa jecha itti aansee immoo kanarratti ida'ee wanti dubbadhu maalinni shabaabni keenna gariin isaanii jechaadha rabbiin shabaaba keenna hundaan hunda haa qajeelchu wanta tokko tokko gartee wanta haraama ta'e ilaalan fakkiidhaaf viidiyoowwan gartanii adaba hin qabne yookiin immoo viidiyoowwan gartee wanta haraama of keessaa qabu hin laalan. Laaluun kun dambii guddaadha obboleeyyan kiyya rabbii keenya sodaachuu qabna garuu san caalammoo ka nama ajaa'ibsiisu namoota sheerii godhuudha jecha namoota sheerii godha amma wanta akka malee na ajaa'ibu keessaa wanti tokko tokko inumaa gartanii dhiiraa dubartii qullaa laaluu bira taree shirkillee babal'isutu argame maaliif jennaan nama wayittu feesbuuk irratti jechaadha namoota bashannansiisuuf inni akka isaatitti jechaadha maal garsiisaa. Wantoota gartee warra Shehuseeniin faarsu Shehuseeniin gartanii maqaama rabbii kennuuf jecha Shehuseeniin gartanii rakkoo keessaa nama baasaa nama dhaqqabaa Shehuseeniin akkana akkana akka jedhu kana hin beektanii abboleeyyan keenya namni keenya kana hin beeka amma immoo akka haarawaatitti godhamee dablajamee viidiyoon godhamee dhiiraa dubartiin gartanii sirbanii jechaadha. Dubartiin wantichi wanta amantiiti waan Shehuseen laakiin immoo dubartiin iskistaa bu'aatiniin jechaadha dhiira wajjiin. Shabaaba wajjiin eegas immoo shabaabni keenna waan kana wanta gartee abbiyyi yookiin wantoota Shehuseen laalaa jedheetiin itti nama affeera jecha waa lama aadaa kenna jedhee aadaa babal'isa jedhee waa lama dabarsaa jira namni kun wanti lamaan sun tokkoffaan maalinni waan haraama ta'e gara zinaatiitti nama waamaa jira dubartii sirbitu dubartii qullaa sirbitu dubartii gartee adaba hin qabne takka namaan affeeruun tokkoffaa zinaa facaase jecha lammaffaan immoo shirkii facaase ofillee immoo. Shirkiif uf saaxile lammaffaa immoo namallee akka shirkitti deeman yookiin immoo shirkii jaalachiise jecha maaliifi namootiin abbiyyoo kana akka fidan bakka kanatti haala maalitiin haala gartanii shirkiitiin jecha akkuma beekamu Shehuseeniin faarsuun Shehuseen gartee ka gaafa rakkoo nama dhaqqabu waan akkasii of keessaa qaba viidiyoon sun kanaaf obboleeyyan kiyya aadaa oromoo yoo facaasuu barbaadan aadaa islaamummaa wajjiin walitti. Faallina hin qabne jecha aadaa islaamummaa hin faallessine facaasa islaamummaa kan isin dhoggu laakiin immoo waan shirkii of keessaa ka qabu yoo ta'e waan akka reefii kana irraa fagaadha isiniin jenna. Waan akka fakkeenyaaf akka baacoo fa'aa godhaniitiin osoo hin laalin maalinni faayidaa isaatu laalu namni gariin yeroo waan tokko sheer godhu wanni aan sheer godhu kunis sila faayidaa wayituu buusaa waan jedhu fuduba deebi'een laalu sirba fa'aa erguu fa'aa jira. Karaa waan akka komeedii jedhaniitiin waan nama kolfisu jedhanii ergutu jira kana keessatti yoo maal jettamee namni tokko yoo. Miseejiin akkanaa isa fuulduratti argame feesbuuk irratti ta'innaa waatsaap irratti ta'innaa maal godhuu qaba? Kana wanni godhuu qabnu maalinni obboleeyyan kiyya diinii kennaaf jecha nafsee keenna gartanii haraamarraa eeguu qabna jecha kanaaf baacoof jecha akka humni jedhee wanni kun gartee waa homaa hin qabu qaldiidha nama bashannansiisuudha homaa hamaa jedheetiniin waan kana namatti erga jecha kanaaf namni wanti kun isa bira gahellee banee haa laalu waan kana. Maalinni wanni kun jenneeti osoo sheeriin godhin duratti banneetiin hin laaluu qabna jecha waan dararaa qabu yoo ta'e sirba of keessaa ka qabu yoo ta'e dhiiraaf dubartii walitti makanii ka sirban yoo ta'e. Inni gaafiyyuu hin qabu. Gaafiyyuu hin qabu jecha. Laaluyyuu hin qabu. Eeyyati. Gartanii wanti baacoo yookiin immoo qalli jedhamu kun immoo obboleeyyan kiyya yoo karaa diiniitiin ta'e kufrii keessallee nama geessa jecha. Kufrii eeggachuu qabna obboleeyyan kiyya. Amantii islaamummaa keessaa nama baasa. Istihzaa'anii jechaadha maaliif namootiin zamana rasuulaa sallallahu alayhi wa sallam wanta gartanii sababaa qaldiitiif jecha yookiin immoo sababaa baacuutiif jecha wantootuma gabaabaa dubbatan jecha sahaboota hamatan gartanii jirri kun nyaatatti daddaftoota akkasumas immoo aduwwii bira yoo ga'an dabeeyyiidha jedhanii akka qaldiitti dubbatan laakiin sababaa kan
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون قد كفرتم بعد إيمانكم جتشا آنكم إساني تبوئي سلا إسن إنو تباجاني رب التمو كتاب إساني التمو رسول تباجان رقاء إسن كفرتن جد أمن جتشا كفري كيس أنا ما سينسي إسانا كتبات اتكاسن كنام أيت يادني يومتي أيت غرومو يمنت إسلام مرة إسان باس جتشو أيت إسان تبافي يرون نها ديرتو كران نها قبابتو جد أني تنيني لكن إمو كفري كيس إسان سينسي إسلام ما كيسا إسان باس جتشا كناف باج اللي karaa qaba jecha kun illee achuma keessa seena jechuudha kun illee achuma keessa seena inuu iyyuu sanii ol iyyuu kun facebook irratti malaayina tulaala kan dhugaadha sanii oli kufriin gartee kufrii bal'ise jecha ufillee kufrii keessa seene namoota illee waan kana yoo itti amanii jedhan kufrii babal'ise jecha nama miliyoona meeqatu laaluu danda'a sahi rubbama mumkin dubartiin keessa jiraatu dandeetti dubartii san sheerii yoo godhu mootu fitnaa biraa kakaasuu danda'a nama birootitti fakkeenyaaf nama dhiiraa waan san argu waan birootitti sheexaanni isa oofuu danda'a jechuudha kanaaf rakkoodha ammas ammoo kanarratti qabxiin dabalee kaasu maali yeroo hedduu dubartoonni muslimaa ka biroo sun jarri silaa akkuma argan tahanii أولئك كالأنعام بل هم أضل جاء ربي سبحانه وتعالى جري أكوريد يوكاسن أولو جلو جري حتى وتقروا دبرتوت مسلمة ربي سبحانه وتعالى هجاب أفد أجريني منك يسنتا أجريني وصوجرو إسان إنويو كأفر باسا هافويو فيسبوك رت بعد الرت في باساني كما تمني وكا مليونا كلاكا منمني لا لا جركنا بروفايلي وفي قراتو تهينا إدو أدداد آباتني تني يوكا حال أدداتين أفت ما كان أيو استايلي جراني كراد الدات جيراني وفتني فوتو كاني تنين بوست غو تجرا فيسبوك رتي يو كامو تو بروفايل غو اتو تجرا كرا واتساب بيت رتي تشو وان كان رتي مي اسلام محمد الجر والله كا دوبرتي مسلمه تكا اوف ايغو قبدي وان اكنا ترا اوف ايغو قبدي ابولي ينجيا دوبرتي مسلمه شعار رئيسي ملتون اسي حجاب ايتشا ربي انك يا ابوليتي مسلمه ربي انك سجالته سكبجي وفتان وفتك بجا كان سيكن اتم وفتك بجا كان وفر رامول كوين قبل يچا وفر رامول قته يچان دلن سوره بيتي فصات الت يچالا كان اف يچا وابا اتو سوا كان ارغم يا بولينكي توكفا ربي برت جبمتو ابارمتو ارب لسان رسوله لين ابارمتو د يچاتي كافرت فكاتو كيتين لين ابارمتو بيكي انو تو سي ابا رسول ربي تو سي اباري egasi mo fitna facasta dira jallista malifi dubartin dira fatantu takka dira sababa isitin jecha nam tokko dubarti gartani hala islam man rabay tokko fatetin yojette dira kara zinatit afferte jecha dirio adabanta etin je tasawan kan yo arge fikran isaji jirame gar harama deme da'wa ka itigode si jecha dira hunda jallisu ketin gafi guddatu guya rabbi garte guya qiyamas egada kun jallina guddada gartani ati sharifa caasa jirta yechada kara sharititina mawama jirta kara zinatitina mawama jirta yechada dugada ati facebook ra jirta namni dufetinin siwolin zina hindalagu lakin immo zina kara biratin kara indirecti ten namot shababota miliona lakamun afferte yecha kana fi aboletiti ya duato sitti dufa akhiratu sitti dufa qabri kessa gartani gafitu sitti dufa jiru hadda meqatu sitti dufa kana afjecha aboletiti ya rabbi ketif jecha guya dukana sanif jecha kara islam matit debi ufata islam matit debi qabda sinjanna yani amma sirratti wanni gudu qawmali dubartin takewana kana katratti ka hojjetu taati wasombekin tawdanda yo ka bekatin in tawdanda wan kana kasalba tilalu jecchu waluma garalti rabbi sitti debi urbaajsa wan kana hayte ربي سي توبا غد ورباجسا ربي موتنا من رت رم اسات توبته ربي سبحانه وتعالى ان قبل يو كان مو سو حالك ان جرت سو دوته ربي غيا قيامه لي سي ازبوت اجچودا سبا كنا طيب قلتينا في وجراتي كنا في ان شاء الله اي اكو مبلسكي يجده وبلي ينكيا ولالن اكسكون ملا يوكين مو هاغم تك بدينكون هاغنا كهماته بيكو دبن غدون ملا كنا في ابلي ابلي تيتي حالا كان رتي كان اندرو كارغم تو ربي كيت ديبي يو ربي تي ديبي ربي نمو سراك ايبل توبا كينك ايبل اتش مالفي نمتش ذنبي وكني مو ديلي دلاجيت ديلي سن را ديبي اك رسول صلى الله عليه وسلم جننت اكنما ديلي دلاجنت لا لما اتش ادا كاناف جتش اتي سن را ديبي ربي كيت ديبي حجاب اسلاما افدو ربي كي سودادو ربي دنيا تلي اخرت تلي سيكا بجا دعاء كيتلي خاتمة كيتلي سيتولشا يا أبو لتي إسلاما كان سيدام نسينجن
جزاك الله خيرا استاذ جمال. ان شاء الله كنافو وبوليون كي وبوليتي وانتو اتفيدمني فيسبوكي واتسابي اكاسمه تويتري ميديا وان بيرولي اكاتا اسلام مر نوكاين اكاتا ربي سبحانه وتعالى اتينو اججن تو كبوان ران رورجن رافغاچون دعوه اتين غدون ورباچي صار ربي سبحانه وتعالى امته چالتو نغد اجرا كنتم خير امه اخرجت للناس يا ربي سبحانه وتعالى چالتو امته وني تانف مالي تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وان غارت اججن وان بدر راد اورجتن كان اججودا ولاغن ربي سبحانه وتعالى چالا امته اتين نغد كناف كرا كنين كنا وانتوت انترنت رات اتفايد منو كان كرا دعوه رات اسفايد من ربي سبحانه وتعالى من دا اساده تشاد تشاغو ايتين نو كدا ربي سبحانه وتعالى ور كرا غاررتي قناني ان نورت اولي كان كرا خير رات ور فايد من ربي سبحانه وتعالى نواتاسو ور وان دغيتين رافايد منو هاتاسو ان شاء الله يرو بيرو موتو قبتي بيرو مت دوري بيرو قبني سن ديهانا ربي سبحانه وتعالى ور دغه رافايد من درغر اولچنو هاتاسو. هذا والى لقاء اخر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.